بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن سلك نهجه القويم. أما بعد، أيها الحضور، أيها الإخوة، أيها المستمعون الكرام، أئمة المساجد وخطباء المنابر، أهالي كلية بالي وخاصة مدينة روبي، المدينة الكبرى بكلية روبي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamoota dhageeffattoota keenyaa fi warra ijaan nu arguu, gurraan nu dhagayu, warra gungumni keenna si bira gayaa jiru, warra kaleellee sadaa keenna quba qabdu, kalqii heddu nu biraa fixee heddu Rabbi walitti nu hambisee'o. Matoota nu keessaa kaase Rabbi, hayyuu biyyaa warra maqaa qabu, ulamaa gugurdaa warra tartiiba qabu, warra booroo fi hagichi bichaan isan beeyne, ka alli guutuun isa beeku, kanamuu osoo kiyya jedhuun, osoo akka aduutitti natti qajeelanamuu jedhuun, osoo jaalatu, osoo dhungatu, osoo ulatu, osoo laalu, osoo wayta dhukkubni isa hinjifate dhibameetumaan siree gubbaa naa ciisee narraa du'uu dhabe, yoo dubbachuullee dhabe magaalaa baadiyyaa tiyya keessa babbahee ijaan isa arge jechuu osoo biyyi yaadu, biyyee nu biraa uffatee walitti nu hambise. Guyyaan 3/7/2015, ma'anaan isaa Alhada dhufu, gidir Sanbata dhufu, waltajjii da'waa ka du'aanni keenna baaristoonni gugurdaan fagoo lafaa irraa, kiiloomeetira dheeraa irraa fe'atanii nutti gadi duudaa jira waan taheef jecha, nu waliin daa'iyaa Islaamaa, kaadima keessan ka kadhatee azaas hin goone, ka kadhatee azaas hin goone, ergamaa keessan ka olii gadi ati ergattu, Abdusalaam Kadir, dura taa'aa du'aataa fi a'immaa magaalaa Roobee Baalee, daa'iyaa Islaamaa المتجول في المناطق والقرى لأداء رسالة رب السماوات والأرض، miskiina keessan ka waan guddaa Rabbi irraa kajeelu, lallabni isaa kun isin bira haa ga'u. Lallabni bifti du'aanni fagoo irraa nutti gadi dhufuu kuni qubaan lakkaawama. Magaalarraa, baadiyarraa, ollaa godinaa irraa, bayaa seensaa godinni Baalee, hirmaannaan keessan guyyaa 3 ji'a 7ffaa bara 2015 jala buluun tahe, Rabbi sitti aanjessee baddaa gammoojjii keessaa guyyaa san dhufte, istaadiyoomii magaalaa Roobee irratti waltajjiin da'waan guddatu jira waan taheef jecha, fe'annaaf hirmaannaan keessan, namni jaami'aa Nabi Muhammad irraa baatan عليه الصلاة والسلام, namni لا إله إلا الله qulfii bareeda tanaan, akhlaaqa gaariidhaan, hawwii gaariidhaan, diinaa kanaan Rabbii kiyya gabbara jechuun hamilee kan kee tahe, istaadiyoomittillee argamuudhaan simannaa bareedduun waliin godhuudhaan, du'aata keenna gugurdaa الأستاذ الكريم، الأساتذة الكرماء والدعاة البارزين الموفقون إن شاء الله تعالى، أستاذ سفيان هاجي عثمان، fuulli isaa, kallattiin isaa guyyaa kana gara godina Baaleetitti waan taheef, kabajamoota du'aata kennaa gugurdaa waliin, Ustaaz Raayyaa Abbaa Macca, وما أدراك من هو Raayyaa Abbaa Macca, kalimaa duratti haasahe keessatti Ziyaad Abbaa Maccaa jedhe. Ustaadii yaa'atti ay fuudheeti Raayyaa Abbaa Maccaa ka'anaa miti, rimeenni garaa jirullee beeku, سبق اللسان inni harkaa ta'e, سبق اللسان, Ustaaz Raayyaa Abbaa Macca, korma sagalee leencaa, Alheydar, leenca ilmoo ofii irratti akka lolutti diinaa ofii irratti lolu, ka diinaan isaa yoo tuqamu ruuhiin isaa qiimaa biratti hin qabne, Raayyaa Abbaa Macca, وكذلك أستاذ محمد درسا أفار الرا، akkasuma فضيلة الأخ الحبيب والأستاذ الكريم. Ustaaz Qamar Huseen leenca haati deette. Akkasuma Ustaaz Haydar Qadar yookaan Heydar Kadiir istiqbaalli isaanii gara godina Baaleetitti, akkasuma Ustaaz Abdurrahmaan Sulxaan Walloon irraa sochiin isaanii gara godina Baaleetitti guyyaa 3, 7 bar 2015 waan taheef jecha qoodaa fi hiree babbareedduu ka birriin isii keessa hin jirre, sirrii malee, ka ololaa fi baanaan burqaan isaa sammuu namaa tahe keessa hin jirre, wahyayni malee, isa kana dhuftanii caqafachuuf, hiree bareedaan galachuuf qophaayaa isiniin jechuun dhaamsa miskiina keessan ka rahmata Rabbii guddaa kajeeluu Abdussalaam Kadiiri. Eegasii kabajamoota obboleeyyan kiyyaa warra dhufaa jiruun, ardiin Baalee afatteessi eeydi, afatteessi eeydi, gaarri isaa, layni isaa, sululli isaa, tulluun isaa, koophiin isaa, dhagaamuyni isaa, sa'aanamni isaa afateessi eega. Guyyaan dhumuufii dide, waan itti hawwan guyyaan namaan saffisu bifa saniin isin eega. Godinni Baalee dhalattoota isaa, dargaggeeyyan keennaa fi barattoowwanii fi barattuuwwanii fi dhiiraa fi dubartiin, ulamaa'a fi hayyuu isaatiin isin qeeqanna. Qalbii gammachuutiin isin faana jirra waan ta'eef milkiin nu mara Rabbiin waliin haa ga'u. Milkiin milkooynee oduun teenna lafan bu'ini Rabbi bira bu'uun Rabbi addaan nu galchuu kajeella Rabbii keenna irraa qabna. Wa aktafii bihaadha alqadr wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala aalihi wa sahbihi. Wassalaamu alaykum.